Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon, amiin. Amiin. Jaalatamtoota fi kabajamtoota Tsiyoon Tuubu, hundumti keessanuu maqaa Waaqayyootiin nagaa isin gaafadhaa. Akkam jirtanii? Waaqayyoon eegee tiksee kan yeroo kanaan nu ga'e maqaa isaa kan kabajamee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maqaa isaanii waamanii biraa hin hafuuti. Maqaan haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maaramiis kan kabajame kan ulfaate nuuf haa taatu. Deebi'ee ergamoonni toloonni Waaqayyo akka Waaqayyo isaan eebbisetti kabajnii fi ulfinni hunduma isaaniitiif haa ta'u. Baga guyyaa dhalachuu qulqulluu duuka bu'aa isa haarawaa ta'e abbaa keenya Takla Hayimaanotiin isin ga'e nuun ga'e isiniin jedha. Kanatti aansee barumsa gabaabduutti akka isinii dabarsa abbaan keenya. Kallattumaan gara barumsaattan isin fudhadhaa, isa dhaggeeffadhaa, dhumarratti immoo walitti deebina. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, አሜን። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ወአምላከ ቅዱሳን ለዘአብርሃም እስከዛቲ ሰዓት። የተወደዳችሁ የክርስቶስ ቤተሰቦች፣ የእመቤታችን የቅድስት ድንግል ማርያም የአስራት ልጆች፣ የጻድቃን፣ የሰማዕታት፣ የቅዱሳን ወዳጆችና ባለሟሎች፣ ሊቃውንተ ቤተ ክርስቲያን፣ አባቶች፣ ካህናት፣ ወንድሞች፣ ዲያቆናት፣ ቅድስት ቤተ ክርስቲያንን እንደ ሰማይ ከዋክብት የምታስጌጧት ምዕመናንና ምዕመናት፣ እንዲሁም የሰንበት ትምህርት ቤት ከሕፃናት ጭምር በጌታችንና በአምላካችን በመድኃኒታችን በኢየሱስ ክርስቶስ ፍጹም ሰላም እንደምን ዋላችሁ? እንደምን ዋላችሁ? እንደምን ለዚህ ሰዓት ደረሳችሁ? አሜን። አምላካችን እግዚአብሔር በምሕረቱና በቸርነቱ ጠብቆ ለዚህ ለተባረከች ዓመት፣ ለዚህ ለተባረከች ወር፣ ለተባረከች ዕለት፣ ሰዓትና ደቂቃ ያደረሰን፣ ከያለንበት ቦታ ጠርቶን በዚህ በቅዱስ ስፍራ እንድናገለግለው እንድናመሰግነው የፈቀደልን አምላካችን እግዚአብሔር ስሙ በእናንተ በቅዱሳን ልጆችና በፍጥረታቱ አንደበት እስከ ዘላለም ድረስ የተመሰገነ ይሁን። እኔ እግዚአብሔር ነኝ፣ በጽድቅ ጠርቼሃለሁ። Ani Waaqayyoodha. Ani qajeelummaadhaan si waamee jira. ይህንን ቃል የምናገኘው በትንቢተ ኢሳይያስ ምዕራፍ 42። Namoonni asitti argamnu hundi keenyayyuu nama haa taanu malee, amantaadhaan tokko haa taanu malee, ilmaannaa irratti haa taanu malee, gaheen hojii keenyaa adda adda. Kun ta'uu kan danda'e waamicha Waaqayyootiin. Mana amantaa keessatti, dallaa mana amantaa keessatti, waa'ee dhimma amantaa irratti namni kan waamamu Waaqayyoodhaan tajaajilli isaatillee adda adda. Kun qotee bulaadhaaf, kun daldala. Hojiin kun martuu, gaheen kun martuyyuu kan kennameef ilma namaatiif Waaqayyo irraati. እግዚአብሔር ለሰው የፈቀደውን ስራ ነው ሰው ልጅ የሚሰራው። Kanaaf kaa addunyaa kanarratti yaamichi Waaqayyoon nama waamu tokko ilmaan namaa akka qaqqabaniif, akka eeggamaniif, namoonni daandii Waaqayyootirraa maqanii daandii Waaqayyoo hin taane irra akka hin deemne, namoonni akka daandii Waaqayyoo hin gadhiisne, hin lakkisne, namoota akka tiskan, namoota akka barsiisan Waaqayyo hin waama namoota. Sanatti gadi aanee maal jedha? Ani Waaqayyoodha. Ani qulqullummaadhaan si waamee jira yoo jedhu, itti aanee namoota ijji isaanii jaamee jiru ija isaanii akka bantuuf si waamee jira jedha. Namoota gurri isaanii duude gurra isaanii akka bantuuf si waamee jira jedha. Namoota dhibee adda addaatiin qabaman, harki isaanii, miilli isaanii qabameetoo rakkina keessa jiran, isaan kana akka fayyistu si waamee jira. Hojiin kee hojii kana. Namoota ijaa jaaman isaan kana fayyisuu fi ija isaaniif ibsuu, kun hojii keeti. Namoota gurri isaanii duudee waan namni jedhu, sagaleen adda addaa maal akka ta'e addaan baafatanii beekuu warra hin dandeenyeef, maalummaa sagalee dhaga'anii warra hin dandeenyeef, akka isaan sagalee adda addaa dhaga'uu akka danda'an gurra isaanii kana akka bantuu ani si waamee jira, qajeelummaadha. Namni hoo harka dhabe, namni harki isaa dhukkubsataa hoo ta'e, kuni rakkoo tokko. Miilli isaa hidhamaa hoo ta'e, deemuu yoo hin dandeenye, kunis rakkoo tokko. Kun hundumaayyuu akka fayyistu ani si waamee jira jedha. Eenyuun jedhe laata? Kana eenyutu dubbate? Ani si waamee jira, kun qajeelummaadhaaf ani Waaqayyoon si waamee jira kan jedhe Waaqayyoodha. Waamicha kana immoo kan dabarse isa raajicha Isaayyaasiin. Abboonni keenya hojiin isaanii akkana ture. Har'a kan biroo, qaamni biroo akka jiru kana otoo hin ta'in, Macaan Qulqulluun yookaan immoo macaafni mana amantaa keenyaa akkanatti lafa kaa'a. Waaqayyoon namoota gizee gadaamessa keessaa filatu, mana kana keessatti maahileetidhaan akka tajaajilan, kuni filannoo Waaqayyooti. Waaqayyoon namoonni yookaan immoo luboonni mana kana keessatti akka qaddasan, akka foon Waaqayyootii fi dhiiga Waaqayyoo akka ilmaan namaatiin warra amananiif, warra cuuphamaniif, warra Waaqayyootti bulaniif akka foon Waaqayyootii fi dhiiga Waaqayyoo akka kennan Waaqayyoon filateetu mana kana keessa kaa'ee jira. Karaa biraatiin illee barumsaan wanta adda addaatiin akka isaan tajaajilan, ilmaan namaa gadaameessa keessaa dhalatan cuuphuudhaan ilmaan Rabbii akka ta'an maqaa Rabbiirraa kennisiifanii akka ilmaan namaa eegan Waaqayyoon namoota filatee mana kana keessa jira. Akkasumas raajonni duriitillee akkanatti barsiisaa turan. Akkasitti barsiisaa turan. Raajonni gizee barsiisan macaafa irratti gizee ilaallu waan baay'ee argina. Waan nama dinqisiisu. Kanaaf guyyaa har'aa kana ayyaana kana kabajuudhaaf bakka kanatti argamnee ta'u, abboonni keenya, margeetonni, qeesonni, diyaaqonoonni, isinis halkan guutuu kalee galgala irraa jalqabame tajaajilaan Waaqayyoodhaan galata galchaatu wanni turaniif, wanti maahileetiin dhaabbachaa tureef, wanni qiddaaseen qaddasameef, isinillee nus bakka kana wanni dhufneef, har'a Waaqayyoon taarika guddaa yookaan immoo hojii guddaa guyyaa itti hojjeteedha. Akkanumaanii miti. Hojii Waaqayyoo dinqisiifachuudhaaf, Waaqayyoon hojii adda addaa hojjeta waan ta'eef, Waaqa keenyaaf galata galchuudhaaf bakka kanatti dhufnee jirra. Manni kun mana Rabbiiti. Mana Rabbii kana keessatti immoo kan hojjetan ilmaan Rabbiiti. Mana Rabbii kana keessatti illee dhufanii sagalee Waaqayyoo dallaa kana keessatti warri dhaqan hundi isaaniitu kan Rabbiiti. Warri dhufanii mana kana keessatti, dallaa kana keessatti dhufanii Waaqaaf galata galchanii, naa haa ta'u jedhanii foon Waaqayyootii fi dhiiga Waaqayyoo warri fudhatan hundi isaaniitu kan Rabbiiti. Kan Kan eenyumaatu iyyuu miti. Warri asitti akkanatti dhufeetoo dallaa kana keessatti mana kana biratti argamu as keessatti argamu kun hundumtuu akkasumatti immoo dhaaltuu mootummaa Waaqayyooti. ይህንን እናምናለን። Egaa har'a dhufneetoo bakka kanatti walitti qabamnee Waaqayyo keenyaaf galata walii galchaatu hamma ammaatitti jirru, guyyaan kun guyyaa dhaloota abbaa keenyaa kan Abuna Takla Hayimaanoot. Mee Waaqayyoodhaaf galata galchaa. Egaa yoo akkanatti dubbannu waan salphaa fakkaata. እንደዚህ መጽሐፍ ሲናገር፣ አባቶች ሲያስተምሩ፣ ቅድስት ቤተክርስቲያን ስታስተምር ቀላል ይመስለናል። እንደ ትንሽ ነገር ልናይ ይሆናል፣ ግን አይደለም። መጽሐፍ ቅዱስ ልጆች የእግዚአብሔር ስጦታዎች ናቸው። በንግድ አይገኙም፣ በሀብት ብዛት አይገኙም፣ በዘር ብዛትም አይገኙም፣ በምንም አይገኙም። የእግዚአብሔር ስጦታ ብቻ ናቸው። ሌላው በንግድና በሀብት ሊገኝ ይችላል። ልጆች ግን ፍጹም የእግዚአብሔር ስጦታዎች ናቸው ይላል። በዚህ መካከል ደግሞ ልጆች ያላገኙ፣ ልጅ ያልወለዱ ይኖራሉ። መካን የሚባሉ ቢፈለግ እኮ አይጠፋም። ከማህፀናቸው ልጅ ያልተገኘ፣ ከአብራካቸው ልጅ ያልተገኘ፣ ሌሎች ሰዎች ልጆቻቸውን በግንዳቸው በጀርባቸው ሲያዝኑ ልጅ ማዘል፣ ልጅ ማጥባት፣ ልጅ ማቀፍ ያማራቸው የሚያምራቸው ይኖሩ ይሆናል። ነገር ግን ይህ ሁሉ የእግዚአብሔር ስጦታ ነው። የእግዚአብሔር ውሳኔ ነው። በእግዚአብሔር እንጂ በማንም ሊሆን አይችልም። Kana keessa guyyaa har'aa kana abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanoot guyyaa dhaloota isaanii kan kabajnu akkamitti dhalatan yoo jenne, yeroo hundumaayyuu abboonni keenya ni barsiisu. Abbaan isaanii Tsaggaa Za'aab kan jedhaman, haati isaanii Igzii Haariyaa kan jedhamtu, isaan kun akkuma matsaafa irratti reefu jenne san, ani qajeelummaan, ani Waaqayyoodha, ani Waaqayyoon qajeelummaadhaan si waamee jira gaafa jedhu hojii qajeelaa ta'e hojjedhuudha። እኔ በጽድቅ ጠርቻለሁ እግዚአብሔር ነኝ። ስለዚህ የጽድቅን ስራ ስራ ነው መጽሐፍ የሚለው። እግዚአብሔር ያለው እኔ ለጽድቅ ስራ ጠርቻለሁ፣ በጽድቅም ጠርቻለሁ። ስለዚህ መልካሙንና የጽድቅን ስራ ስሩ ነው የሚለው እግዚአብሔር። አባ Qulqulluu Abuna Takla Hayimaanoot Tsaggaa Za'aab kan jedhaman kaahii mana kanaatti turan. ይህ ቤት ሰው የሚባረክበት ነው። ይህ ቤት ሰው ያዘኑትን ሁሉ ምላሽ የሚያገኙበት ነው። ይህ ቤት ያዘኑት ሁሉ ካዘናቸው ምላሽ የሚያገኙበትና የለመኑትን ሁሉ የሚያገኙበት ቤት ነው። የተለየ የእግዚአብሔር ክብር መገለጫ ነው ይሄ። Tsaggaa Za'aabii fi Igzii Haariyaan akkuma Zakkaariyaasii fi Elsaabeet Waaqayyo kabajanii ajaja Waaqayyootiin Waaqayyo fuuldura qulqulluu ta'anii jiraatan sanitti, isaan kunillee Waaqayyo fuulduratti namoota gaarii turan, namoota Waaqayyo kabajan turan, namoota seera Waaqayyoo kabajanii Waaqayyotti bulan turan. Garuu Igzii Haariyaan daa'imni gadameessa ishii keessaa hin argamne ture. ከእግዚ ሐርያ ማህፀን ልጅ አልተገኘም ነበረ። በጊዜው እግዚአብሔር ልጅ አልሰጣቸውም ነበረ። Yeroo kana Igzii Haariyaa fi Tsaggaan Za'aab ilmoo nuu kenni jedhanii gara Waaqayyootitti kadhaa isaanii dhiyeessaa turan. Kana keessa immoo maal jechaa turte Igzii Haariyaa? Yaa Waaqayyo, ilmoo seera kee cabsu, ilmoo badaa garaamessa kee keessa hin uumin. Abbaa warraa kiyyarraa illee anarraa illee ilmoo akkana hin kennin, hin uumin. Ilma hin taane, daa'ima hin taane, zarii hin taane yoo ta'e achumatti naaf wayya. Kan maqaa kee kabaju, kan si tajaajilu, uummata kee kan tajaajilu ilmoo gaarii yoo naa kennu, ilmoo gaarii hin taane ta'e taanaan. Achumatti haafuu jettee kadhatta። መልካም ጥያቄ ነው። መልካም ምኞት ነው። መልካም ልመና ነው። የተባረከ ልጅ ስጠኝ ማለት መልካም ልመና ነው። እግዚአብሔርን ባርኮ ይሰጣልና። Kana kadhachaa turan yeroo kana godhan akkanumatti miti. Ayyaana ቅዱስ ሚካኤል ergamaa Waaqayyoo kan ta'e isaan kun ji'a ji'aan zikirii godhaniitoo akkuma nu har'a zikirii jenneetoo namoonni hojjechaa bulan, namoonni dadhaban akka nyaatan, akka dhugan, akka qammasan zikirii jennee akkuma finnu kana mana isaaniitti zikirii godhanii namoota waamanii nyaachisaa obaasaa turan. ጸጋ ዘአልፉ ሐዋርያ yeroo kana kaa Maggaabitii ji'a Maggaabitii keessa Maggaabitii bultii 12 ጊዜ isaan kana hojjechaa jiran namni badaa kan ta'e immoo mootii badaa kan ta'e Hoteelanii kan jedhamu biyya isaanii kana weeraree ጸጋ ዘአብ nama qulqulluu ta'e kana ajjeesuudhaaf, kaahinii mana Rabbii ajjeesuudhaaf ጊዜ inni gara isaatitti dhufu kaahinichi lubichi kun jalaa dheeffe jedhama. Jalaa dheeffe ጊዜ jalaa dheefu namoota duuba ergeetoo warra isa ajjeesan, warra isa qaban, warra isa irratti gidiraa adda addaa hojjetan duuba erge jedhu. Eeboo itti kennee eeboodhaan duuba deeman, duuba fiigan jira. Luba Waaqayyoon የእግዚአብሔርን ካህን እግዚአብሔርን የሚያገለግለውን ካህኑን ጸጋ ዘአብን በጦር ለመውጋት ሰራዊቱን አስከተለ። ሞታለም ሞታለም የሚባል ንጉሥ ማለት ነው። ምንም አላጠፉም እኮ፣ ምንም የበደሉት ነገር የለም። እግዚአብሔርን ያመኑ፣ እግዚአብሔርን የተማመኑ፣ እግዚአብሔርን የተማጸኑ፣ በቅዱሳን መላእክት የሚያምኑ፣ በመላእክት ተራዳኢነት የሚኖሩ ሰዎች ናቸው። እግዚአብሔር የሚያክል ስለዚህ ለመግደል ለማስገደል ፈለገ። ጦር ይዞ ከኋላ ሲከታተሉ ነበረ። ከአጠገቡም ደርሰዋል። የሚገርም ነገር ለመውጋት በሚወረውሩበት ሰዓት ጦሯ እየተጠቀለለች እንደ ገመድ እጁ ላይ ትጠመጠም ነበር ይላል መጽሐፍ። አያስደንቅም? የጻድቃን መከራቸው ብዙ ነው፣ እግዚአብሔር ግን ከሁሉ ያድናል ይላል። አይደለም መጽሐፍ ቅዱስ? የጻድቃን መከራቸው የሚገጥማቸው ፈተና ብዙ ነው። ነገር ግን እግዚአብሔር ከእነርሱ ጋር ስለሆነ ከብዙ ፈተና ከብዙ መከራ ያድናቸዋል። Kanaaf isaan wajjin jira waan ta'eef Waaqayyoon eeboo san gisee darban eeboo lakkan tushaatti deebitee harka lochaa irratti maramtee waraana dadhabde. ይህ ነው እግዚአብሔርን ማመን፣ ይሄ ነው። ከመከራ ያድናል፣ ከጦር ያድናል፣ ከመቅሰፍት ያድናል። እግዚአብሔር ይጠብቃል። እንዲህ ነው ቅዱሳን ስራ። የጻድቃኖቹ ውጤት ይሄ ነው። ሌሎቹ እንደምን አይደለም። ጸጋ ዘአብ ካህን ባይሆኑ፣ ጻድቅ ባይሆኑ፣ እግዚአብሔርን የሚፈራ ሰው ባይሆን ኖሮ በዛ በጦር ይሞቱ ነበር። ነገር ግን ጦሩ በሱ ላይ ስልጣን አልነበራትም፣ መውጋትም አልቻለችም። እግዚአብሔር ስለሚጠብቅ፣ ጻድቃንን ስለሚጠብቅ እግዚአብሔር ለዚህ ነው ጻድቃን ስማቸው የሚገለው የሚከብረው ለዚህ ነው። ይህ አይደለም። Sana oduma kana ta'an irraa mallee irra gisee gaan dhaqanii ጸጋ ዘአብ utaalanii garba guddaa keessa lixan. Yeroo sana Waaqayyoon ቅዱስ ሚካኤል ergee gara bakki san dunkaana godheetu iddoo jireenyaa godhamu. አይገርምም? እግዚአብሔር በውሃ ውስጥ የሚኖር አሳ ነው አይደለም እንዴ? ሌላ በውሃ ውስጥ እንዲኖሩ የተፈቀደላቸው በስነ ፍጥረት አፈጣጠራቸው በውሃ ውስጥ እንዲኖሩ የተፈቀደላቸው አሳና ሌሎች አራዊቶች ናቸው። የሰው ልጅ ግን ሰው ውሃ ውስጥ መኖር አይችልም። ካልተነፈሰ ይኖራል የሰው አይኖርም። እግዚአብሔር ግን ውሃውን ድንኳን አደረገ። እንደዚህ ያደረገ እግዚአብሔር ምን ይሳነዋል? የጻድቃኑ ይሄ ነው፣ ውጤቱ ይሄ ነው። ጻድቃኑ እኮ በጉልበታቸው አይደለም፣ በምንም አይደለም፣ በእምነታቸው ነው። የጽድቅ ስራን ስለሰሩ፣ እግዚአብሔርን ስላመኑ፣ እግዚአብሔርን ስለተማመኑ፣ አምነው ወደ ባህር ስለገቡ እግዚአብሔር ባህሩን ድንኳን አደረገ። ፈጣሪያችን እግዚአብሔር ክብር ምስጋና ለእግዚአብሔር። እነሱ አብሮ መጥረቅ ይችላሉ? አይችሉም፣ አይችሉም። የእስራኤል ሕዝብ እኮ እግዚአብሔር በደረቅ ሲያሻግራቸው ግብጾች ደግሞ ከነፈረሶቻቸውና ከነምናቸው እዛው ተሰባብረው ቀርተዋል። ያለ እምነት ሊሆን የሚችል ነገር የለም። ከዚህ በኋላ ቅዱስ ሚካኤል ከዛ አውጥቷቸው ወደ ቤተክርስቲያን ወስዶ እንዲያገለግሉ። በዛች ዕለት ደግሞ ባለቤታቸው እግዚአብሔር ተማርካ ነበረ። ለማ ለንጉሱ ለሞተለሚ ባለቤት እንድትሆን እንዲህ ነበር የተፈለገው። Akkana barbaadameeyyu haadha warraa lubichaa, haadha warraa mootichaa akka taatu taasifamee ture. Guyyaa 10 turanii isheedhaaf uffata barbaachisu geetii adda addaa isheedhaaf godhanii awwaala sagadii gaafsan ishee haadha warraa godhachuudha gaafa barbaadu Waaqayyoon samiirra hin godhu እግዚአብሔር ይቆጣል። የእግዚአብሔር ክብር ያለባቸው ሰዎች ሲነኩ እግዚአብሔር ይቆጣል። Waaqayyo hin lola. Namoota kabaja Waaqayyo irra jiru namoonni tuqan ta'e taanaan Waaqayyo hin lola. Ishii biratti immoo maaltu ta'e? ሰገድ jedhanii ጣዖቲት አንተ ለሠራሁት ዘር አልሰግድም እግዚአብሔር እንጂ ለአንተ ጣዖት አላመልክም ነው ያለችው። እኔ የካህኑ ባለቤት ነኝ። እኔ የጸጋ ዘአብ ባለቤት ነኝ። ስለዚህ ለአንዳንድ ያለ አረመኔ እኔ ልሰግድ አልችልም ለጣዖት አለችው። ይህ እኮ እግዚአብሔር በላዩ ላይ ስላለ ነው። አንዳንድ ሰው ቢሆን ይንቀጠቀጥ ነበረ። ስለዚህ ምንም አልፈራችም፣ እግዚአብሔር ከእሷ ጋር ስለነበረ። በዚህ ሰዓት ካህናተ ጣዖቱ ግርግር ሲሉ ከሰማይ መብረቅ ብልጭ ብሎ ሁሉንም ምን አደረገ? ምድሪቷን አንቀጠቀጠ። ሌሎች ወደ ምድር ሰጠሙ፣ አለቁ ይላል መጽሐፍ ቅዱስ። እንዲህ የጻድቃኑ ውጤት ይሄ ነው። የኃጢአተኞች ውጤት ደግሞ ሞት ሆነ። በዛን ሰዓት ይሄ ነው። Sana booda isheen tun isheenillee Mikaa'elli fudhatee gara ቤተ ክርስቲያን ሄደ። Isaan ጊዜ ቤተ ክርስቲያን ያገለግላል፣ ishiin dhaabbattee qaddisiisti. Sana booda eegasii wal beekanii walitti deebi'anii anas Waaqayyoon kanarra na baraare mana Waaqayyootiin nagee sis Waaqayyoon wanni addaatti si baraare mana kanaa kabaja kaan sigee kanaaf ammarraa jalqabnee kibrii Waaqayyoof haasofna jedhanii Makkaabiti bultii 23 gaafa Giyoorgis isaan kun kibrii Waaqayyoo wajjin dubbachaa turan. Makkaabiti bultii 23 halkan gara bultii 24tti abbaan keenya qulqulluun Abuna Takla Hayimaanoot Makkaabiti bultii 24 gadaamessa እግዚአብሔር keessatti isa luba ጸጋ ዘአብ irraa uumu arabaree irraa odoo hin ta'in እግዚአብሔር ክብር ይሄ ነው። Kanarraa deemee ji'a 9 fi bultii 5 gaafa ta'u guyyaa har'aa kana tisaasii bultii 24 abbaan keenya qulqulluun Abuna Takla Hayimaanoot gadaamessa haadha isaanii keessaa gara addunyaa kanarratti argamanii jechuudha. Maaliif addunyaa kanatti dhufan yoo jennu qulqulluudha waan ta'aniif, abbaa addunyaa kanatti waan ta'aniif, uummata kana eebbisan waan ta'aniif, biqiloota lafarra jiran eebbisan waan ta'aniif, wantoota namoonni itti fayyadaman hundumaa eebbisan waan ta'aniif, nama barsiisan waan ta'aniif, nama cuuban waan ta'aniif, nama gurri duudee banan waan ta'aniif, nama itti isaanii dadhabe banan waan ta'aniif, kanaaf gara addunyaa kanatti dhufan። መልካም ከመልካም ዛፍ መልካም ፍሬ ይለቀማልና ጸጋ ዘአብና እግዚአብሔር መልካም ስለሆኑ ከእነሱ የተገኘው ደግሞ ጻድቁ አባታችን አቡነ ተክለ ሃይማኖት የዓለም መድኃኒት የዓለም ብርሃን የኛ አባት ዛሬ ክብራቸው ነው። Akka nuyi daa'imummaadhaan turreetoo gaafa of beekne kana Waaqayyoodhaaf galata dhiyeessinu odoo hin ta'in qaamuma dhalatanirraa maqaa Waaqayyoo eebbisuu yookaan immoo Waaqayyoodhaaf galata galchuu qaban. Qabeenya abbaa isaanii kan haadha isaanii kan badee hundumtu guyyaa isaan dhalate kan deebi'ee ta'uu gurguratu. Kanaaf guyyaa har'aa kun guyyaa abbaan keenya itti dhalatan waan ta'eef guyyaa immoo tsalootiin kadhaan abbaa isaanii ጸጋ ዘአብ ሀያ deebii itti argatee dhugaa ta'etu mul'ate jechuudha. Egaa namni ilmoo dhabee turee kadhatee gaafa ilmoo argate gammachuusaa adda jechuudha. Ollaa isaatis, firri isaatis, hiriyoon isaatillee hundumtuu wajjin gammadan waan ta'eef guyyaa abbaan keenya Abuna Takla dhalatan kana abbaa faana isaanii wajjichaa odoo hin ta'in firri isaaniillee namoonni hundumtuu sana wajjin gammadee jira. Kanaaf guyyaan har'aa kun guyyaa isaan addunyaa kanatti dhufanii dhalatanidha. Eega dhalataniin booda immoo ilma namaatiin mana amantaatiin kiristaanaa waan baay'ee hojjechaa turanii. Addunyaa kanarraa gara Waaqayyootti deemna waan ta'eef, guyyaan kun guyyaa kabaja dhala waan ta'eef, sa'aatii hin qabnu, amantaa baaqatee jira. Osoo illee dhoowwaatan asuma irratti dhaabaa. Egaa eebbi abbaa keenyaa hunda keenya irraa nu haa bu'u. Akkanumaan hin dhufne, eebba fudhannee deemuu kenna. Hundi keenya iyyuu eebbisamuu dhufne waan ta'eef, eebbi mana kanaa argamu kun harkaan kan qabamu odoo hin ta'in, ijaan akkatti kan laalamu odoo hin ta'in, inni kan hin shallagamne, kan hin safaramne, namni namaa gochuu yookaan immoo nam bitachuu kan hin dandeenye eebba guddaa Waaqayyo irraa arganne waan ta'eef, eebbi hunda keessa irraa haa bu'u. Innaa guddaarra Waaqayyoon eebba kana nu haa bulchu. Eebbi abbaa keenyaa nu wajjin haa galu. Galatoomaa, ወስብሐት ለእግዚአብሔር። አብሮ ያሰማን፣ አብሮ ያዋርሰን። Waaqayyo sagalee jireenyaa abbaa keenya haa dhageechisu. Han barumsa kan nu dabarsan, barumsi kun mana amantaa qulqulluu Goofar Gibbaatti kan nuuf darbeedha. Kanaafuu abbaa keenya luba Birhaanuu Beetis sagalee jireenyaa isaan haa dhageechisu. Kanaadha, ammas warri haarawaa taatan, warri haarawaa dhuftan, barumsa amantaa siraan argattu waan ta'eef, subscribe, share, like gochuu hin dagatina isiniin jedha. Asirraan barumsa amantaa baay'ee argachuu dandeecha waan ta'eef, kana isinii dhaama. Kanarraa kanaaf immoo har'a kanumarratti xumurraa. Eebba abbaa keenya qulqulluu Takla Hayimaanoot, Waaqayyo hunduma keessa isin haa eebbisu. Fayyaa nagaataa, ayyaanni ayyaana gaarii haa ta'u. Ammas irra deebi'ee warri haarawaa dhuftan subscribe godhaa jedhee isin gaafadha. Galanni filfinni Waaqayyoof haa ta'u. Barakan abbaa keenyaa bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Ciao, hanga viidiyoo biraatti wal agarrutti nagaatti.